Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka paawundi sterlingii chaayinaa, heewaa yuuroo, kaanadaa, doolaara indiyaa, ruupii ameerikaa, doolaara kuweet, diinaara dubaay dirham, saawudii riyaal, kaatar riyaal, bahaareen diinaar, joordaan diinaar, oomaan riyaal, israa'el shekel, Australia dolara kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Guyyaan har'aa Apriilii 4 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatidha. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii lamaan tokko nan deebisa. Innis akkas jedha. Bahaareen diinaarri 100 Dubaay diraamiitti meeqata jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraamaa 972 tuqaa saantiba 66tti jijjiirama siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffin inni itti aanu Joordaan doolaarri 700 Dubaay diraamiitti meeqata jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 2570 diraama 2570 tuqaa saantiba 75tti jijjiirama siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada miiseejiin samoonii kana naqaqqabaa jiru ammanaan sharafamoo sobadhaa jettanii obboloonni miiseejii barreessaa jirtu. Wanta soba ta'e tokko iyyuu hin qabu. Ani daldalaa tokkoon keessanii gaafadheen isiniif dhiyeessatoon taane gatii waliigalaa jeeneraal gatii waliigalaan isiniif dhiyeessa. Daldalaan immoo amma irraa kutatee isiniif ergu hin beekun isiniin jedha obbolaa kiyya. Isintu gatii keessan sirreessifatee ergachuu danda'uudha qaba. Maaliif daldalaan kan hojjetuu fi bu'aa irraa argachuudhaaf malee isin duwwaa fayyaduudhaaf miti. Isinis fayyadee ofis fayyaduudhaafidha kan daldalaan hojjetu. Kanaafiyyuu isin immoo isana si dabarsuura dhaabbattanii gatii keessan sirreessifattanii yoonni baay'ee gadi isin jalaa buusee lakki jettanii diddanii gatii keessan sirreessifattanii ergachuun gahee keessaniin isiniin jedha obbolaa kiyya. Obboloonni baay'een immoo hubattanii miiseejii gaarii barreessaa jirtu. Guddaa galatooma. Warri hin hubannes akkasitti hubadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko 250 tuqaa saantiba 59 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterlingii tokko 207 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterlingii tokko 207 tuqaa saantiba 34 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlingii tokko 198 tuqaa saantiba 18 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 51 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 41 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 18 sharafaa oolee jira. Itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 218 tuqaa saantiba 62 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 58 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 31 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 52 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanadaadha. Kaanadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 91 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin indihaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa indihaa ruupii tokko tuqaa saantiba 64 sharafaa oolee jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 189 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 100
fi 54 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 100 fi 53 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 100 fi 53 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 600 fi 13 tuqaa saantiba 11 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 400 fi 89 tuqaa saantiba 57 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 62 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 13 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 66 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 51 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 11 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 22 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 77 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 502 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 130 tuqaa saantiba 65 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 22 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 103 tuqaa saantiba 69 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 400 fi 93 tuqaa saantiba 13 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 200 fi 67 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuun dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.